Irraan deddeebi'aadha ammas waan na cinqu obbolummaan barbaada eessuma koo dhaqu kana goggee fikiraa uummatarraa saaqu gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu jara walii galee karaa tokko dhaqu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وقدوتنا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبين دبي لفي في فونتي، دبين دبي قلبي، دبي إيماناتي، دبين نم إسجالتتو ربي في جتشا نما جالته قبابسي جالل الدنيا كيسا صدر كادر الرجل جالل صحابة رسول ربي كيسا كنتئ آمن به يوم كفر الناس به. قاف الدنيا اتي كفرته، قاف الدنيا اتي لك جتين ايتي هكاهن افتجري. أكرم النبي صلى الله عليه وسلم يوم خذله الناس. قاف علمنا ما إسان تكيس، قاف نمني بيا بأس أفتك أبي، قاف الدنيا نكجبدا إن صبدا أتي مراتو أتي ساهري فالفل جتين أتي ربي برا أفتك جدين. ما طلعت الشمس ولا غربت على خير منه بعد الأنبياء والمرسلين. أدونتو باتهم دين الرجالة إر أرقايا إرقى أنبيوتا في إرقمتوتا ربي تيبودا إسرت ملئ ابن أبي قحافة العتيق أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. مال جديتين دبلة، مال جديتين إسا فارس، ربي تسا فارس، ربي سدركا إسا فقيس. ليلة يقول عمر، عمر ابن الخطاب ويتدبته، ليلة في حياة أبي بكر الصديق. هل كان أبي بكر تكته؟ هل كان ماتي جروماتي عمر ابن الخطاب جاله جدا عمر ويت إسا فارس كان هو الفارستي أكن هقتي ولي كني تجرسه لقى ربي في جتشه والجالة وانتيف. والله جل فإن دنيا الرادم وقاف أبي بكر الصديق دتشي دنيا تنقد ليسو قاف النبي محمد بران جيسو صلوات ربي وسلامه عليه. ما هلك أسو رفين ستيكو قوم أبي بكر الصديق الرت مرقيته هيجدا عمر ابن الخطاب أبي بكر بانا بر قباب سيمي جلال إني رسول ربي تكب obbolummaa haqiiqaa lafee har'a islaama keessaa cabdee haftee islaamni laaffate musliimoonni laafan lafee san irraa dubbachuu barbaada har'a. تلك السواعد بالإخاء، تلك السواعد بالإخاء. إرين بيا بنتي إرين شركي دنيا كان قبا كل كل ستة توحيد الدنيا كان كيس فجأته إرين دكان سن الدنيا الراسايت إيه نور إيمانا نور توحيد أتندتش دنيا كان بريتشته tolchite بالإخاء obbolummaadhaan keessa wal qabate irraa miti. Lafti teen addaan fagaattullee lafee fi hiddaaf kaayyoo teenyatu takka. Jiruun teenya gargar taatullee duumessa takka dhuyne jiraanna. Laa ilaaha illallaatu Chaayinaa fi Awustiraaliyaa walitti hidhe, Ameerikaa fi Awurooppaa walitti hidhe, Itoophiyaa addunyaa kana guutuu walitti hidhe. Khaalidiin عربة كيسا باسي همزة وج صحيب الروم الرافدي بلال حبش الرافدي ولدت أبولمسي لفيتك كتاسسي لا إله إلا الله تؤبولم ما تاسسي. من أقرب التاريخ سيناء جائبة جاللة أبولم حقيقة تأبي بكر في رسول ربي دبنا أبولم انجرسني بحره بحر لا ساحل له، بحر دانغان كمني، غلانا دانغان كمني، دارين كمني. Dubbadhee keessaan bahu copha taarikaa keessaa min jabiin taariki kallacha seenaa keessaa waan xiqqoo tokko haa fudhu. Gaafa rasuulli rabbii biyya dadhabanii Qureeshii mataa isaanii cinqitee daa'waa gara geggeeffatanii dhabanii rakkatanii nama itti goran waan qabatan wallaalanii ansi malee hin qabu ilaahi laafina kiyya laalee nagatee namni ati nan gatiin gaafa jedhan san gaafa hijiraati dubbiin gaafa Madiinaa almunawwaraatti godaanuuf Makka gadhiisuuf ka'an dubbiin tun gaafsan argamte. Maali beeytu? Aa'ishatu hima dubbii tanaa. Dubbii Aa'ishaa fawqa 7 samaawaat samii torbanii ol irraa rabbi isii qulqulleesse intala Abii Bakrii osoo nuti mana keessa teennu jette gaafa hijiraa. Rasuulli rabbii lafa wayita oo'aa la wayita gubaansaa namni tokko Makka keessa sochoone oo'a lafa sanii irraa osoo foon kutanii lafa buusanii waan bilchaatu fakkaata. Oo'a san keessa deemaa dhufan rasuulli rabbi. Duniyaan itti dukkanoofte. Nama isaan nassaru dhaban, nama isaanii tumsu dhaban, carqii xiqqoo tokko haguuggatanii balbala nu dhadhahan jette Aishaan. Wa Abuu Bakr jaalisuun fi beeytihi Abii Bakri mana keessa taa'u jira. Yaa Abii rasuulli rabbii dhufan jedheen jetti Aishaan. Rasuula rabbii homa jabaatte fide har'a. Takkaa yeroo kana isaanii dhufan hin garree. Homa jabaattetu rasuula rabbii bira fide na fide natti fide. Haadha abbaan kiyya isaanii fidaa haa ta'an jedhe Abii Bakri Siddiiqi radiyallahu anhu wa ardaaha. Ol seenan Nabi Muhammad jarjaraati hin ariifatan salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi ol seenanii taa'an. Yaa Abaa Bakr akhrij man cindak baasi nama mana kana jiru baasi. Wahin sitti himuu barbaada jennaan. Yaa rasuula Allah innamaa hum ahluk jarri kun maatima keeti Aishaan xiqqoo Asmaa bint Abi Bakrii maatima keeti rakkoon qabu himi jedheen. Itti siqanii rasuulli rabbi Abi Bakriin yaa Abaa Bakr faqad udhina lii bilkhuruuji lilhijra Makkaan gadhiisuu rabbiin na hayyamee jira jedhan rasuulli rabbi. Makkaan gadhiisuu rabbi na hayyamee godaanuu deema jedhanii rasuulli rabbi Abi Bakri. Jennaan Abi Bakri Siddiiq rifate. Way nagatanii deemanii jecha qalbii isaanii keessa rifannaan rifatee rasuula rabbiitiin الصحبة يا رسول الله الصحبة يا رسول الله أنا اللي يا رسول الله إسني وجه دي مكان أنا اللي إسني وجه أخطر وأجمل رحلة في التاريخ الإنسانية تاريخ الدنيا تنكيسة مدة كيسة أديمس أجائبة قدران سراجي سينا تكا أصوما لك أن بتني اللي لم تكو أرقتشون لندين كربين قفتنا ما بدأسو نبي محمد وجه أديمس تكا رسول ربه مدة تنكيسة قالوا لاف الصحبة يا رسول الله يا رسول الله ألي اللي إسند بلا مكا ملك نكيسة تجئين رسول ربي جنان نعم إيه تجئين رسول ربي عليه الصلاة والسلام. فبكى أبو بكر رسول ربي إيه نوجين ديم تركون أبو جنان أبي بكر الصديق بوه إمن ما نقنك أجتي عائشة والله تكا أرجين بيكو أنما قمت شر أبوه أبي بكر مالي جتي أكستانا يا رسول الله جلي يا بي لما قبئ هجرة لما أنت نكيسة تسيتأتي في لألو يا نبي الله يا نبي الله. جبريل مو وحي في ديرو فيه قلقلك أنا يا محمد منك درار رفتسن فراشة درار الرج إفتسن همبولين قريش سرت مريئت سركتو هدي هرس أجيسو ديمت جنان رسول ربي بك إسا بك في علي بن أبي طالب مجاتك وقاس قليتي ويتسن إسا بك بوفتني صلوات ربي وسلامه عليه صلوات ربي وسلامه عليه. هل كان أكتني بيان قريش من مرسيتي أسوسان شيف جر شيفتو بيلا فهمارني اتفاق عسني رتركان فتني دي من جري الرفت رسول ربي أجيسو أفني قوسه درا درج جيس وامني مرتو أسو كرجل شيفتو أبي جهل أبي لهب لعنة الله عليهم سو جر شيفتو رتركان فتني دي من رسول ربي دبين دبي هجراتي هم باين هل كان أسماء بنت أبي بكري سبتك أبدو بكلمة الدام بافتي أفان رقاتي في نياتا هيتي هذا سبتها لما جلمتي أسماء بنت أبي بكري Gaala lamaan yaabbatanii Madiinaa yoo garana taate Rasuulli Rabbii fi Abii Bakri kallattii jijjiiruuf akka faana isaanii dhoyitee addunyaan isaan hin garreef gara gaara Thawrii goran. Gaara Thawr gaara dheeraadha. Gaara san keessa goda xiqqoo takka jira. Akka waan achi dura beekaniiti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhufaniitiin gaara Thawrii kana seenuudhaaf wayita dhihaatan. Raajitu jira immoo osoo deemaa jiran karaa kana waan isin ajaa'ibu. Abii Bakri Siddiiq wayita kaan duuba, wayita kaan dura, wayita kaan bitaa mirga. Asii achi fiiga Rasuula Rabbii irra osoo Rasuulli deemaa jiran. Maali yaa Abaa Bakri amala kan amma dura sirraan garre maal taate jedheen Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii yaa Rasuulallah duuba kanaan yoo waa si dhufan osoo si biran geenne na haa dhahu. Dura kanaanis way waa itti dhufanii laata jedheetiin si dura gora bitaa mirga keellee kanaaf naannaha jedheen. صلوات ربي وسلامه عليه ورضي الله عن أبي بكر الصديق قال الرجل العظيم الجبل رضي الله عنه وأرضاه. فنيتي قار الثوري بركلاها قد سينو أفوي تليهاتا يا رسول الله إسن أتشم ترى نتو سيني لا لجد أبي بكر فردر قار الرابو إيتي سيني يؤني سينو قني أكجرو جرا raammoon gargaraa keessa jirti kana haxaahee qulqulleessee fakasahahu tolchee miidhaysee boolla tokko qaawwa xiqqoo tokko arge carqii ofii ofirraa gattarsaasee qaawwa kanaan cufe qaawwa lama ammoo waan cufuun dhabee miila isaa lamaaniin itti achi cufe seenaa homaan jiran yaa Rasuulallaahi jedheen ol seenan Nabi Muhammad irra caalaan ilma namaa ol seenanii taa'an. Hirribni waan itti jiruuf dadhabbii waan qabaniif akkuma ol seenaniin gudeedda Abii Bakri Siddiiqii kanarra ciisan Rasuulli Rabbi. Miilli Abii Bakrii lamaan boolla goda keessa jirtu san gara alaatiin as baaftu cuftee taa'u jirti. Lafti gammoojjii bineensota jira, jawwe jira, bofatu jira. Nabi Muhammad asirra ciisu jiran. Rafan fidaahu abii wa ummi rafan salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Miilli Abii Bakrii goda cuftee osoo jirtu alarraan bofni tokko dhufee faladagahu iddi Abii Bakrii. Bofti nama idda jechuun sammuu namaatti. Sammuma namaattuu maal fakkaata abbaa idde sanii miti. Rasuula Rabbiitu irra jira irra caalaa khalqiitu jilba yookiin gudeeda isaarra ciisu jira. Kaasuudhaaf Nabi Muhammadiin isaan irribaa dammeessuuf itti ulfaate. Itti ulfaate. Bofti idde kun jismi isaa hargufe summiin ol seene jismi isaa guutuu qabe akka tahu dhabee akkasuma ciniinnatee Nabi Muhammad rafuu jiran imimmaan ija isaa keessaa gadi harca'e. Imimmaan isa keessaa gayyaa'u Nabi Muhammad irratti gadi roobe. Osoo inni waa tokkoon socho'in imimmaan Abii Bakrii oo'aan kun oo'a summii sanirraa ka isa oo'ise irraa gad jige Rasuula Rabbii boqoo isaanirratti gadi jige. Rasuulli Rabbii hirribaa utaalan maal taate na jalaa jedhanii Rasuulli Rabbii yaa Rasuulallah yaa Rasuulallah hin iddame summiin na nyaate bofatu na nyaate yaa Rasuulallah jedhee Rasuulli achuma as fuudhanii miila isaa kaasanii hancufa isaanii ta qorsaaf kiniini dawaa fi qorsa duniyaa keessa jirtu baalaa fi muka jedhan kana guutuu tartu itti biifar Nabi Muhammad wayita san fayya jedhe Abii Bakr Siddiiq رضي الله عنه وأرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qabee wal qajeelchaa bakka malee naqu akka qaama tokko tarkii miilaan kuuku amri rabbi waliin baatee fagoo dhaqu wal harkatti dhiisee wal jalaa miliqu akka jaranuuf hime gooftichi khaaliqu kan qur'aanni faarsee kalaama alfaariqu min almu'miniina rijaalun sadaqu akka nuuf dammaqu Allah yaa rahmaani bifadli rifkika yaa khayra alkawni. ربي سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا خير الكون.